qabna. Keessummaan koo har'a shamarree Giiftii Aagaa jedhamti. Torbanii darban keessa dhaabii beekamaan guddaan kan Rootarii Kilab jedhamu hojii adda addaa irratti bobba'ee hojjetu barattoota yeroo adda addaatti beekamtii kennu keessaa Giiftiidhaaf beekannaa kennee jira. Giiftii gara raadiyoo Sagalee Ameerikaa baga nagaadhaan dhufte. Galatoomaa sitti naaf yeroo keessaniif. Eessa jiraattaa? Eessaa baratta? Mana barnootaa Mennonite keessan baradhaa fi magaalaa Lancaster Pennsylvania jiraadha. Egaan barruun torbanneen darban keessa mana barnootaa keetiin maxxanfamne tokko dhaabii Rootarii Kilab jedhamu ijoollee beekamtii argatan yookaan hojii isaaniitiin mana barnootaa isaanii keessatti hirmaannaa qabaniin hawaasa keessatti hirmaannaa qabaniin beekamtii argatan keessaa tokko gochuudhaan si filatee jira. Eenyu si filatee? Attamiin filatamte? Kan na filatee gaggeessaa mana barumsaa kootii fi barsaa koofaa kan na filatame dandeemmoo hojii tola ooltummaa nan hojjedheni. Hojii tola ooltummaa innaa jettu hojii akkam akkamiitime kan itti hojjette? Ani miseensa waldaa bartoota addunyaa fi miseensa ambaasaddora National Honor Society. Hojii akkam akkamiirratti bobbaatee hojjetta? Fakkeenyaaf International Student Association yookaan waldaa barattoota addunyaa kan mana barumsaa keetii keessa jirta. Hojii akkam akkamii hojjettati waldaa kana keessa? Waldaa barnoota addunyaa keessa aadaa ijoollee biyya baay'ee barannaa, aadaa walii baradhaa fi muuziqaa, wayyaa, nyaataa fi afaan isaanii barannaa kan keenyaas hin baruka. Kan keessanis hin barsiiftu jechuudha. Ambaasaaddara barattootaa ta'een hojjedha yookaanis immoo ambaasaaddara barattootaas ta'ee filatameera jettee maanni hojiin kee yookaan maanni qoodi kee akka ambaasaaddara barattoota mana barumsaa keetiitti? Barsaa kootii fi hiriyoota kan akka jedhamu na filatan garuu barattoota har'aa fi keessumootii kana mana barumsaa koo kan ilaalu barbaadu na agarsiisanii fi waan gaarii natti himan. Kanneen mana barumsaa kee daawwachuu dhufan mana barumsaa kee hin daawwachiistaa? Akkasumas immoo waan manni barumsaa kee hojjetu waa gaariitti hin taa'a jechuudha. Waldaa fannoo diimaa Ameerikaa yookaan American Red Cross Association nan hojjedha. Isaaniinis nan gargaaraa jetteetta. Yeroo hedduu waldaan fannoo diimaa hojii tola ooltummaa irratti kan isaanii bobba'anii hojjetan nama gargaaru kan akkas akkasiiti. Maal maal fa'a hojjechuudhaan waldaa fannoo diimaa gargaarta? Ani American Red Cross fedhaanan hojjedhaaf nama magaalaa fi haala koo keessaa namoota walitti qabee akka isaanii dhiiga kennan jajjabeessa. Dhiiga kennu duwwaa miti. Fakkeenyaaf namni yoo manni isaanii jalaa cabee qilleensi haamaa dhufee manni yoo jalaa cabee namoota akka kootii like a volunteer wajjin taane manni isaanii deebisee akka ijaaramuuf gargaara. Karaa fannoo diimaatiin jechuudha. Barruu barreeffamee jiru sanarratti waa'een UNICEF yookaan dhaaba gargaarsa daa'immaniis tuqameera. Achis akka hojjettu isaaniinis akka gargaartu. Mee akkamiin gargaarta UNICEFiin? UNICEF immoo xiyyeeffannaa keenyaa jalatti xinnoo biyyoota guddataa jiran keessaa gargaara. Garee UNICEF kan isteetii koo keessaa gargaartu hundeessituudha yookaan koofaandiriidhaan immoo. Amma fakkeenyaaf akkuma beekamu kiraayisii jiraa fi Yemen keessaa biyya dhalaa keessaa ijoollee baay'eetu miidhamaa jira. Gaafan isaaniif ijoollee voluntarii ta'an hundumaa keenya walitti dhufnee kuukizii fa'aa hojjennaa. Nama beennus bitaa jennaa. Sakaan immoo barreessinee advertaayizii goone. Namni baay'ee yaadichatti gammadee nurra bita. Egaan maallaqa achirraa argattan isin immoo karaa UNICEFiin gargaarsa ergitu jechuudha. Giiftii waldaa fannoo diimaa gargaaruu akkasumas UNICEFiin dhaaba gargaarsa daa'immanii gargaaruu isa jedhu isa dinaa kaafte. Kana karaa mana barumsaa keetiitii immoo yookaan karaa kam hojjetta? Hawaasa gargaaruudhaan hojii akkasii nan hojjedhaa malee kana mana barumsaa koo miti. Kana malee Giiftii hojii kan biraa kan hojjettu qabdaa yookaanis immoo hawaasa kee keessattis haa ta'u mana barumsaa keessattis haa ta'u kanaan ala waan hojjettu qabdaa? Isa kana duwwaatuun ta'een ani saayinsi faaktorii keessa nan hojjedha. Waan saayinsii fi ijoolleen barsiisaa. Ijoolleen
waldaa oromoo keessan ijoolleen barsiisaa erga kutaa saddeetii keessan ture so waldaa oromoo keessan guddadhe yeroo eeraan ijoolleen barsiisaa ture improvementi ijoollee baay'een argaa garuu innaa ijoollee gaariidha waldaa ganamaa kan faranjii torban torban ijoolleen barsiisaa waa waaqayyoo fi waa macaal qulqulluufi. Egaan hojii akkasii hojjettee milkaa'ina akkasii argachuu kee mana barumsaatii fi darbitees hawaasa keessatti beekannaa akkasii argachuudhaaf eenyu fakkeenya sii ta'e giifte? Definitely harmee koo waan gaariif akkan ba'uuf naan jajjabeessitee fi ciminni harmee koo qabdu waanaa fakkeenya naa ta'eera. Kanaaf adda durummaadhaan harmee keetu fakkeenya sii ta'e jechuudha. Eeyyee. Giiftiidhuma irratti ergaa dhaloota boriitiif qabdu yoo jiraate? Mulata qaban tokko dubbachuudhaaf booddeetti deebiin hin qaban mulata isaanii keessa dubbachuudhaaf sodaachuudhaaf hin qaban barumsa isaanii cimuu qabu koomitmentii qabaachuuf qabu. Giiftee egaa ibsa nu kenniteef maqaa dhaggeeffattoota keenyaa akkasumas maqaa daawwattoota keenyaan hedduun si galateeffadha. Giiftiin as Yuunaayitid Isteetsi keessatti dhalattee guddatte afaan Oromoo tattaaffii ofii isheetiin baratte hamma kana dubbachuu danda'u seetiif hedduu galatoomii jennaanii. Ijoollee warra kaaniifis fakkeenya gaarii akka isheen taatu ni amanna. Irra deebi'uudhaan giiftii keessummaa keenya har'aa ta'uu keef hedduu galatoomu. Galatoomu.